Akka Waaqaa Mikaa'el Mikaa'el hangafa ergamootaa, xalayaa du'a koo jireenyaan jijjiirte, rakkinaaf gidiraa narraa dabarsite. Hiikaan maqaa keetii eenyu akka Waaqaa Mikaa'el Mikaa'el hangafa ergamootaa, xalayaa du'a koo jireenyaan jijjiirte, rakkinaaf gidiraa narraa dabarsite. Saba Israa'eliin kanatti dursitee waaqarraa ergamtee bilisa nu baastee, beelaaf dheebuun qabnu kan nu dadhabsiisu fuula keenya deemuun Mikaa'el kan dursu. Hiikaan maqaa keetii eenyu akka Waaqaa Mikaa'el Mikaa'el hangafa ergamootaa, xalayaa du'a koo jireenyaan jijjiirte, rakkinaaf gidiraa narraa dabarsite. Hiriirri ganamaa samiidhaa kan ka'e waaqa isaaf mormuudhaan Mikaa'el ni mo'e. Gara laafessadhaa amalli isaa guddaa, waaqni kan badhaase kabajni isaa guddaa. Hiikaan maqaa keetii eenyu akka Waaqaa Mikaa'el Mikaa'el hangafa ergamootaa, xalayaa du'a koo jireenyaan jijjiirte, rakkinaaf gidiraa narraa dabarsite. Foon koo yoo dadhabu, lubbuun koo dhiphatee, lapheen koo kabajaan amantaan si waamte, waadaa siif galameen fuuldura koo goree akka afoomiyaa kottuu nu baraaree. Hiikaan maqaa keetii eenyu akka Waaqaa Mikaa'el Mikaa'el hangafa ergamootaa, xalayaa du'a koo jireenyaan jijjiirte, rakkinaaf gidiraa narraa dabarsite. Kochoo harkeessaati gaachana nuut qabnu, akka nu araarsu maqaasaa waamnu. Ergamoota keessaa hangafa kan ta'e Mikaa'el ni mo'e, seexanni hin kaane. Hiikaan maqaa keetii eenyu akka Waaqaa Mikaa'el Mikaa'el hangafa ergamootaa, xalayaa du'a koo jireenyaan jijjiirte, rakkinaaf gidiraa narraa dabarsite. Hiikaan maqaa keetii eenyu akka Waaqaa Mikaa'el Mikaa'el hangafa ergamootaa, xalayaa du'a koo jireenyaan jijjiirte, rakkinaaf gidiraa narraa dabarsite.